إسلامنا حياتنا إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا إسلامنا هدية من ربنا الرحمن إسلامنا بنوره أضاءت الأكوان إسلامنا في هديه همومنا تزاح إسلامنا كواحة عبيرها قد فاح. إسلامنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، كتابك النافق السنة للشيخ سيد سابق كقراء جرو أسندور قراني واني جمري مالي واني طهارتنين واني مؤمن uf qulqulleessee fuulduree rabbii dhaabachuu wayta fedhu uf qulqulleessu maali jenne bishaan irraa haasofnee bira tarre. Bishaan aqsaama hedduu qaba, qooda hedduu qaba jennee irraa qaraanee bira tarre. Eegasii eega waan xahaarataniin beeyne waan irraa xahaarannullee bishaan beekuun, bishaan nama xahaarsaa beekuun, waan irraa xahaarannullee beekuu barbaachisa. Waan irraa xahaarannullee najisaa jennee qaraanee najifni hedduu qoodama. Dhiiga yookaan meeytan jammaree waan ufiin du'een jammaree dhiiga itti aanee waa hedduu jennee qaraanee bira tarre. Eegas eega waan xahaarannuun beeyne, eega waan irraa xahaarannu beeyne, amma wanni hafe maali? Akkamitti xahaaranna? Waan xahaarannuun beeyne bishaani jennee xahaaran haqiiqa fi hukmiyya jira jennee sanillee qaraanee bira tarre. Eegas waan irraa xahaarannullee beeyne najisa jenne. Najifni kun aqsaama hedduu qoodamaa, meeytan irraa jammaree dhiiga itti aansee waa hedduu jennee qooda hedduu qaraanee bira tarre. Amma wanni hafe maali? Akkamitti xahaaranna? Eega bishaan beeynee waan irraa xahaarannu beeyne, akkamitti dalagarra oolchina? Akkamitti yooka xahaarannaa najisa nu tuqe kanarraa akkamitti xahaarannarraa arra qara'uu henna? Yoo rabbiin fedhe maal jedhe eegasii kitaabni? Taxhiirul badani wassawbi, xahaaran xahaarachuun huccuu fi nafa ufii yoo najifni nama tuqe fuuldura rabbii dhaabachuuf huccuu ufiiti fi nafa ufillee xahaarachuun akkamitti tayaa jedhe. Taxhiirul badani, nafa xahaaruu, wassawbi, huccullee yoo najifni tuqe xahaaruun akkamii? Assawbu walbadanu, huccullee ta uffannee yoo ka ooraa keenya santirannee fuulduree rabbii dhaabannu, walbadani, nafa keenyallee zaata teenna yoo ka qaama keenya ka fuulduree rabbii dhaabannuun, izaa asaabathumaa najaasatun, yoo najifni wayii isa tuyxe, huccuu keenya fi nafa keenyallee yoo najifni tuyxe maaltu wajjaba? Yajibu gasluhumaa bilmaa'i hattaa tazuula anhumaa in kaanat mar'iyatan kaddam jedhe. Maal jedhe sheekichi? Yajibu, hin wajjaba, gasluhumaa, huccuu fi nafallee xahaarachuu, dhiquu waajiba. Maalin? Bilmaa'i, bishaanin. Wani xahaaratanii bishaani xaharaa haqiiqiyya. Hagamitti? Hattaa tazuula anhuma, haga huccuu fi nafa keenyarrallee baddutti. Maalin najaasan suni? Yoom? In kaanat mar'iyatan kaddami, najifni irraa dhiqannu kuni, wanni duraan najisa jenneeni irraa dhiqachuuf qophoofne kuni haga deemtutti, yoo mar'iyyaa taate, waan ijaan laalanii argan yoo taate, haga wanni sun deemtutti xahaarachuu waajibaa jedhe. Akkasii xahaaramti. Maal jedhe? Fa'in baqiya, yoo hafe, ba'da al-ghasli, eega dhiine nafa keenya ta'itti huccuu ta'itti eega irraa najisa bishaan saniin dhiine yoo hafe, asarun, asarri wayii, yashukku zawaaluhu fahuwa ma'fuun anhu. Dhiine shari'aan teenne tun, amantiin bareennutin wan irratti kaayamte yusri, waa namaa laaffisu irratti kaayamte. Laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'aha, waan dandeette malee rabbii waan namni hin dandeenyetti naman dirqu. Dhiinee yoo asarri wayii asarri najisa kanaa huccuu fi nafa keenya irratti illee hafe, yoommoo isa waan san deemsisuu dadhabne, fahuwa macfuun anhu, afii irraa godhamaa jedhe. Yoom fa'in lam takun yoo taate mar'iyya, fa'in lam takun yoo taate hoo mar'iyyatan, gaafa mar'iyyaa, gaafa waan mul'atu akka dhiigatii fi akka najaasaa gara garaa zaata isit deemsifnaa jennee waan dadhabne malee, yoo waan hin mul'anne taate hoo, kalbawli akka fincaanii fa maaltu nurratti wajjaba? Fa'innahu sha'anii yuktafa, ni geeffamaa, bigaslihi walaw marratan waahidatan. Finca waan akka fincaanii waan zaatti isaan mul'anne, waan irraa bahee fi hin baanee hin beeyne keessatti maal qabna? Waytima takkitti dhiquu qabna. Waytima takkitti itti gannaynee bishaan dhiquu qabna, waan akka fincaanii najisa zaatti isaa hin mul'anne. Ammallee odeeffame, Asmaa binti Abii Bakr irraa odeeffame, radiyallahu anhu abba anhuma, abbaa fi isirallee Rabbiin haa jaalatu. Maal qaalatin jette Asmaa'a? Saahibni mootuu siiraan isa siiraan isii fi qissaan isii ta dheertuu sun maal jette? Jaa'at dhufte jette, imra'atun namittiin takka, ila nabiyyi, gara rasuula rahmataatitti dhuftee, faqaalatin jette, ihdaanaa, tokkoo keenna dubartirraa, yusiibu sawbaha, huccuu isii hin tuqa, min damil heydi, dhiiga immoo ilmi namaa irraa uumamu kammoo maqaan isaa damii heydii ka aadaa kanarraa hin tuqa. Kayfa tasna'u bihi? Yoo nu tuqe dhiini tokkoo keenya dubartirraa ni tuqa, dhiini maqaan isaa heydii jedhamu ka garaa haadha dhala namaa ta'u ka namni irraa uumamu kuni maal goona? Huccuu keenya yoo nu tuqe maal goona jettee rasuula Rabbii gaafatte. Faqaala jedhe, rasuuli Rabbii maal jedhe? Tahuttuhuu summa taqriduu bilmaa'i, rirriidee bakka dhiini tuqe san walii rirriidee, eegasii ammallee bishaanin qoqqottee, summa tandahuu, bishaanin rirriidee walitti micciirtee, eegasii bishaan itti dhangalaaftii jedhe. Sittiin haasa'u jira, dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. Summa tusallii bihi, rirriidee dura harkaa rirriidee, eegasii bishaanilleen ammallee mimicciirtee, eegasii huccuu saniin salaatti. Muttafaqun alayhi, Bukaarii Muslimtu hadiisa kana odeessee jedhe. Wa asaabat, yootu annajaasatu, najifni yootu, ammallee hukmi biraati ka gaafa mar'iyyaa taate zaata, gaafa najifni waan mul'attu taate zaata isi balleessin haga dandeenye jenne. Gaafa mootu waan hin mul'anne akka fincaanii faa yoo taate, bishaanuma itti buufna, bishaanuma itti buufnee marraa takkittii dhiina jenne. Yoommoo heydillee walitti rirriganii micciiranii, eegasii bishaan itti buusanii salaatanii jenne. Ammallee hukmi biraattu hafe. Wa asaabat najaasatu, najifni yoo tuyxe, zeyla sawbil mar'ati tutahiruhu ardu jedhe. Najifni yoo tuyxe zeylii yooka qaccee huccuu dubartii, huccuu dubartii wala koomee gad dabarsituuf, huccuun karaa deeman kanarra yoo najifni wayii kara deemanii lafa tuyxi, huccuun kun lafa tuyxu irraa najisa wayii yoo fuute maal taya? Tutahiru ardu, bakka najisaa san malee deemsuma saniin ardimmaan irra deemtu, ardimmaan xaahirallee ta biraa yoo amma najifni wayii osomaa deemtu najifni wayii huccuu tuyxe, eegasii deemsuma san keessa mi huccumaa ammallee lafa xahaaraa yoo tuyxe sanumatu xahaarsaa jedhe. Maaliif? Limaa rumiya, waan odeeffameefi, anna imra'atan, namittiin takka, qaalatin jette, liummi Salamata, ummal mu'miniin Ummu Salamaan ni jette, radiyallahu anha, Rabbi irraa haa jaalatu, maal jette? Inni uxiilu zeyli, ani hin dheeressaa huccuu tiyya, huccuun tiyya guddaa lafa tuyxii, wa amshii, ni deema, fil makaanil qadiri, makara qazira jechuun bakka najaasan jiru, bakka babbaddu, karaa ganda keessa zabana duraanii ka karaa ganda keessa karaa qazira wasaaka fi waan homaa homaa jirturra deemaa, huccuun tiyya hin dheeratti, maal taa jettee gaafattee jennaan, faqaalat lahaa, hin jette Ummu Salamaan, qaala rasuulullaahi, rasuuli Rabbii jedhe, yutahhirhu maa ba'dahu. Yoo osomaa deemtu najaasaa wayii irra huccuun dubartii ka lafa geettu kun najaasaa wayii tuyxe, lafuma deemsuma keessatti lafti najisarraa yoo achi tartee lafa xaahiraa tuyxe sanumatu isii xahaarsaa jedhe. Eegasii ammallee kanallee beeyne ka huccuun lafa, huccuun yoo lafarra harkifamtee najifni wayii tuyxe, lafuma xaahiruma eega booddettuu isii xahaarsaa jenne. Ammallee hukmi biraattu jira. Taxiirul ardi, ardii hoo lafti Yoo najifni wayii lafa kana yoo tuqe, najifni ardii lafuma irratti uumamne kana yoo tuqe, تطهر الأرض إذا أصابتها نجاسة. Ardii lafuma tana, lafuma ardi makana yoo tuqe, najifni wayii yoo tuqe, maal goona? بصب الماء, bishaanuma itti gannaquun. Asin dura qaraaree bira, hadiisa araabii qaraaree bira tarre, hadiisa Abi Hureyra. Yoo lafa irra jirru tana, lafuma handaara makana najifni wayii yoo tuqe, fincaan ta'itti, waan biraa ta'itti, bishaanuma itti gannaquun lafti suni xahaaramtii, hin dhiqamtu. Kaa akka huccuuti fi akka nafaa waan dhiqa wayitu hin jirtu. Maalifi? لحديث أبي هريرة رضي الله عنهما. حديث أبي هريرة odeesse, ka asiin durallee qaraanee bira tarre. Abi Hureyran maal jedhe? قال قام أعرابي, namicha arabaa tokko, araabi jechuun warri baadiyaa, dhufe masjida rasuulaa seenee dhaabatee fincaawee. فبال في المسجد, masjida rasuulatti fincaa'ee. فقام إليه ناس, namni ka'eetiniin, akkamitti bakkeen kun bakka ibaadati malee bakka itti fincaawaniiti maal jedhee gaafatee jennaan, ليقعوا فيه, haasawa itti guddisanii lolaniinii jennaan, فقال النبي صلى الله, نبي رحمته maal jedhe? دعوه, dhiisaa, وأريقوا على بوله سجلا أو سجلا من ماء أو ذنوبا من ماء. Dhiisaa haa geeffatu. Yoo inni geeffateetiniin jedhe, bishaan okolee takka, bishaan okolee takka bakka sanitti gannaqaa, sanumaan xahaaramaa. إذن najifni yoo lafa tuqe, yoo lafti wayii najisooftee, bishaanuma itti buusun lafti suni xahaaramti. Maal jedhe rasuulli? فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين. Bar amantiin tun wanni dhuftee waa laaffisuuf dhufte malee namarratti jabeessu fi miti. Itti dhiisaa jedhe. رواه الجماعة, hadiisa kana jamaa odeesse, warri sunanaa, إلا مسلما, imaamu muslimiin malee warri sunanaa mara odeesse jechuudha. Ammallee maal jedhe? وتطهر الأرض, ammallee hin xahaaramti, بالجفاف هي وما يتصل بها اتصال قرار. Lafti tuni isii fi muyni illee yoo jiraate, jalli mukaa kunii fi lafti tunillee yoommoo najisa wayii, najifni wayii tuqee, akka fincaanii faa yoo goggoyde, goggoguun sunillee ni xahaarsaa jedhe. Akka كالشجر والبناء, akka mukaa fi muka wayii jalatti najifni wayii yooka fincaanii fi waan garagaraa yoo argame, yoo bakkeen suni goggogee, lafti sun ni xahaaramtii. Maaliin? بالجفاف, jafaafumaan, goggogummaan xahaaramtii jedhe. قال أبو قلابة maal jedhe? جفاف الأرض طهورها, ardimmaan goggogummaan isiituu xahaaramu. Lafti takka najifni tuqee yoo goggoyde, sanumaanuu ni xahaaramtii jedhe Abu Qulaaban. وقالت عائشة, عائشة ما جت أم المؤمنين رضي الله عنها, ربي راجلت, ما جت أم المؤمنين؟ زكاة الأرض يبسها. أصل ما xahaarummaan lafaa goggogummaa, yoo najifni tuqee goggoyde akkasuma xahaaramtii jedhe. رواه ابن أبي شيبة odeesse hadiisa kana. لهذا طيب هذا مالك نم إذا كانت النجاسة مائية. Ardiin goggoguun xahaaramuun kuni yoo najaasan maa'iyaa. Amma najifni hedduu qoodamtii, waan akka maa'iyaati fi maa'iya jechuun waan akka fincaanii, waan akka immoo shaayii, kuni maa'iya jedhama. أما إذا كانت لها جرم, yoommoo najifni waan zaata qabu yoo taate, فلا تطهر إلا بزوال عينها أو بتحولها. Najifni lama qoodama. Tokko maa'iyaati, waan akka fincaanii, waan akka garagaraa kanaa kun kanaa fi kammoo zaata qabu jira, ka zaata qabu jira, ka akka dhiigaa faa, akka waan garagara. Ka zaata qabu sun haga dhiqanii zaata san deemsisanitti hin tahaaramu. Wanni immoo akka maa'iyaa, akka fincaanii, wanni garagaraa kuni waanuma immoo kana yoo lafti lafatti argamee, lafti sun yoo goggoyde, goggoguma saniin lafti sun tahaaramtii jedhe. Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii. Ta keessatti waaran tan akhiraatii. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN. Ammallee hukmi biraattu jira. Maal jedhe? تطهير السمن ونحوه. Mee najifni yoo tuyxe, yoo najifni wayii yoo tuyxe maali, yookaan sabni dhadha dhadhama wayii keessa, dhadhama okkolee keessa jiru keessa najifni wayii keessa buutee yookaan yoo tuyxe maali hukmiin isaa? Akkamitti xahaaramti dhadhaan sun? Akkamitti xahaarama? عن ابن عباس رضي الله عنه، عن ميمونة أم المؤمنين الرأوديس رضي الله عنها، رب الرهجرة مال جت، أن النبي رسول رحمة سئل قافتم عن فأرة هنتوت سقطت في سمن. هنتون نفوتي داي dhadhaa yooka okolee wayii keessa jiru, yooka immoo tuuxuunxoo waa keessa jiru, yooka sabaree wayii keessa jiru, hantuunni yoo keessa buute. فقال ألقوها, isii fi waan keessa bu'e sanii fi dhadhallee bakka isiin tuyxe san darba. وما حولها, waan moggaa isii, waan isiin tuyxe san irraa darba. فاطرحوا, darba. وكلوا سمنكم, eegasi waan achirraa gad hafe, waan bakka isiin tuyxe sanii fi isirraa gad hafe nyaadhaa jedhe rasuulli. Eegasi رواه البخاري, hadiisa kan imaamu البخاري odeesse. قال حافظ ابن حجر ni jedhe: نقل ابن عبد البر odeesse الاتفاق walii galuu علماء على أن الجامد, wanni goggogaan, إذا وقعت yoo argamte فيه isa keeysa ميتة, waan goggogaa keessatti wanni ufiin du'aan tokko yoo argamte, meeytarre najisa jenne bira tarre, طرحت, irraa meeytan sunii fi wanni goggogaan sunillee bakkeen tuyxe irraa darbama. وما حولها, wanni moggaa isillee منه irraa darbama. إذا تحقق أن شيئا من أجزائها لم يصل إلى غير ذلك منه, yoo wanni tuqe kuni, najifni kuni moggaa mara gaye jechuu yoo haqiiqaa goonee, bakka kana malee bakka biraan geenne jechuu yoo itti amannee haqiiqaa goone, maal goona? Bakka wama najisanillee keessaa darbinee, bakka isiin tuyxe sanillee keessaa kunnee darbinee tumaan eegasii wanni hafe xaahiraa. وأما المائع, najaasan maayi'a keessa yoo buute hoo? Waan maayi'a jechuun waan akka bishaanii, waan akka shaayii, waan akka waan garagaraa. فاختلفوا فيه, itti والكلفا. فذهب الجمهور, جمهور علماء إسلاما دائما، إلى أنه إني إلى أنه ينجس, hin najisa jechuu. كله كل maayi'a keessa shaayii ta'etti, waan akka shorbaa, waan akka ananii kana keessa najifni yoo buute, jumhuur ulamaa maal deeman, maal jedhanii? Kulli maan isaatu wanni isiin najifni keessa buute sun kulliinuu najisaa jedhan. وخالف فريق, بعدين علماء كان جل منهم الزهري, إمام الزهري في أوزاعي فأ wanni kuni hin najisuu haga jijjiiramutti, akkuma gaafa kilaafni, akkuma gaafa bishaanii sani. Amma kanallee bira tarree eegasii hukumin biraawo تطهير جلد الميتة, akkamitti gogaan waan du'e, gogaan waan du'e jechuun waan ufin du'e, gogaan baktii akkamitti xahaaramaa? تطهير جلد, gogaa kana, gogaa waan ufin du'e akkamitti xahaarsina? Hukmi biraati kaa kun amma. يطهر جلد الميتة, jildiin gogaa waan ufiin du'ee maaliin xahaarama? ظاهرا وباطنا, zaahira isaatii fi baaxinni isallee akkamitti xahaarama? بالدباغ, dibaagan immoo duuguudhaan, yoo duuganii haala beekamaa irratti yoo duuganiitiin hin jedhan akkatii xahaarama. Maaliif? لحديث ابن عباس رضي الله عنه, ابن عباس irraa odeeffame, rabbi irraa jalatu, maal jedhe? أن النبي, نبي رحمة, قال jedhe: إذا دبغ الإهاب, gogaan tokko yoo gogaa waan ufiin du'ee, gogaan meeytaa yoo dabbagame, yoo duugame, فقد طهر jedhe Abdullah bin Abbas. رواه الشيخان, حديث كان بخاري في مسلم تؤديسي. أما اللي يكون برات نوفدك تطهير المرآة ونحوها. مرآة, مرآة jechuun bilillee, zujaaja yookaan mootu daawwiti kana yoo najifni tuqe, waan akka mir'aatatii fi waan isa fakkaatu fi waan akkanaa kana najifni yoo tuqe akkamitti xahaaramaa jedhe. Sikkiino, seenxii wayiin dalagatan yookaan ittiin dalagatan, seeyfii, billaawa, mir'aata, waan sibiilaa, walumaa galatti waan akkanaa kana najifni yoo tuqe xahaaran isaa akkamii jedhe. تطهير المرآة, mir'aa yookaan daawwitiin akka itti xahaaran najifni yoo irra bu'e. والسكين, sikkiina, seenxii, والسيف, seeyfii fi yookaan billaawa fi waan garagaraa, والظفر, kottee wayii, kottee horii ta'itti, kotte mataatee haa taatu, والعظم, lafee wayii, waan akkanaa kana najifni yoo tuqe akkamitti xahaaran? والزجاج, zujaaja, bilillee garagaraa, والآنية المدهونة, aaniyaa yookaan qodaa garagaraa yookaan immoo waan kanaan kan tuqamte, yoo najisaan ka tuqamte. وكل ثقيل لا مسام له, kulli maa waan yoo waa irra bu'an hin dhuyne, wanni saqiila fi wanta Lama qoodamaa wanni jiraa kun saqiila jechuun waan yoo waa irra bu'an akka bishaan ta'etti waan biraa ta'etti waan san hin dhuynee fi ka dhugutti qoodaman. Laa masaama lahu ka waan san hin xuunne. Najisuma fincaan ta'etti waan biraa ta'etti waan irra bu'u sun kan xuunne bilmasi waan akkanaa kana najifni maan tokko yoo irra bu'u isuma massahu zaatuma najisaa san irraa haquudhan wanni sun xahaaramtii jedhu. Wanni sun immoo yoo waan san waan hin dhuyne ta'e sibiiluma garagaraa ta'inna akka seentiifaa akka billaawaa akka amma akka sikkiinaa akka immoo kottee akka lafeedha. Wanni garagaraa kun yoo najisa wan akkanaa kan najifni yoo tuqe wanni dhiqa wayiitu hin jiru waanuma san irraa haquun wanni sun xahaaramtii. بالمس الذي يزول به أثر النجاسة ظاهر نجسة وان تقيسا حق الراديم إرما حقو سنين طهارما مالفي. وقد كانت هنا الصحابة صحابة الرسول الرب إنسان الرهاجرة يصلون نصلاة وهم حاملوا سيوفهم سيفي وفي ويتلولا ديما دي كان نما والفتني وكفارة والفتني dhiiga kana osumaa keessa jiru irrumaa quyyisanii yookiin irrumaa haqanii huma haqaniin irraa haqanii dhiqaansan malee salaatanii. Waqad asaaba haddamu ka haala ka dhiini ree seefii wanni ittiin dalaguuf deemaniin kanaafi odumaa dhiini isaan waan kana tuqee osumaa beekan irrumaa haqanii akkasumatti salaatanii. Fakaanuu ta'an yamsahuunaha irraa dhiiga kana ka haqan ta'anii eegasii kanumatti xaaraa yaadaniitti salaataniini. ويجتزئون حقما كانت غيا جراني حقما كانت تجفتني صحابة رسول الله صلاتني ولما قالت كل ما سبيلا وان اتوادت دلقة وكل ويتيتا شاي وان اتشاير وانتينا وان كان نجفني يو الرابوي إرما حقتو يواني سني وما وا وا رقايو كان نجس رقايو انتيني إرما حقتو وان سنتهارسا. Sittiin haasa'u jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. Ammallee ka biraa hukmiin biraa hukmii biraatu itti aana maal jedhe taxiiru na'ali kopheen akkam kopheen amma karaa keessan deemnu kun kophee godhannee namni malee kophee maan deema kopheen deemnu kun akkamitti yoo najisarra ijjatan najifna yoo tuqe akkamii xaaramti. Yaturu na'lu kopheen hin xaaramaa almutanajjisu kopheen najis yoo najisaayini xaaramaa maalin walkufu biddalki fi ardi najisa wayii irra yoo arganne eegasi najisa irra achi yoo deemne lafuma irra deemuu saniin xaaramaa. Izaa zahaba asru najaasati asarri najaasaa yoo irraa deeme irruma deemuu saniin kopheen namaa yoo najifni tuqee deemsuma san keessa xaaramaa. Maalifi? لحديث أبي هريرة رضي الله عنه حديث أبي هريرة ربي الرهجرة أن رسول الله نبي الرحمة قال جري إذا وطئ أحدكم بناني الأذى تكون كيسا نجس الريو إجته أصوديمو فإن التراب له طهور بيما إر ديمو سنتو نجس الرجته تانتي جوتر كان فتح سنمت ستهارا. رواه أبو داود حديث كان إمام أبي داود ديس. وفي رواية الرواية قال اتمال جري إذا وطئ الأذى waan najisaa irra namni yoo deemu yoo dhaabate bikuffee kophee ufiitiin faxahuuruhuma wanni kophee san xahaarsu atturaabu biyyema irra deemu santu kophee san xahaarsaa jedhe. وعن أبي سعيد رضي الله عنه أن النبي نبي الرحمة قال جري إذا جاء يعرف أحدكم المسجد تكون كيسن ديمي مسجد يعرف فليقلب عليه kophee ufii kan ol garagalchee waan jala jiru najisa wayitu tuqee hin tuqnee waan irra jiru haa laalu. Falyanzur fiima karaa kophee kana gara jalaa kana haa laalu. Tokkoon keessan gara masjida yoo dhufe oduu masjidan seennan duratti kophee isaa kana ol garagalchee waan isii tuqe haa laalu. Fa'izaa ra'aa khabasan yoommoo najisa wayii kophee tanarratti waan baddu yoo arge falyamsahuu bil ardi lafumatti haa dhigu. Inni kan akka waan biraa hin dhiqani. Maal godhuu qabaree lafumatti haa dhigu. Suma yusalli bihimaa eegasii haa salaatuni. Lafumatti rigee waa habasa wayii waan baddu kophee ofii irratti yoo arge lafumatti dhugee haa lafumatti isii rigee eegasii kophee masaniinuu haa salaatu. Xaahiru biyyee masantu xahaarse jechuudha. Biyyeen homa waan maraa inni xahaarsiti. رواه أحمد حديث كان إمام أحمد أوديسه وأبو داود اللين أوديسه. ولأنه إسات محل تتكرر ملاقاته للنجاسة غالبا. Wanni takfiifni godhameef shari'aan kun akkuma jenne shari'aa yusriitii, shari'aa waan nama hin kallafne, waan amma amma namni kophee kana malee deemuu hin dandeenyeef, waan kophee kana yoo kophee kanaan deeman karaan kunii fi karaan amma amma deddeeman kun kulli najisarraa qullaa hin taane fi kanuma takfiifa. Yoo kophee ofii irratti waa arge lafumatti rigee dhiqaansan maletti, osoo akkana haa dhiqu jechuun maletti, isumaan salaatuu qaba. Linnajaasati gaaliban fa'iza'uhu masuhu biljaamidi ka sababaa kanaaf isa lafaan lafumatti haquu santu kanaaf namaa ga'ee. Akka mahalli istinjaafa, istinjaa yoo amma waa namarraa bayan, wanni immoo qulqulleessanii dhagamaan qulqulleessanii, dhagamaan bakka najifni bayeen sarriguun qulqulleessanii, akkuma kana kunillee Rabbiin namaa khaffafe. فإن محل الاستنجاء يلاقي النجاسة مرتين أو ثلاثا. Mahalliin istinjaatu dhiqaan jenne, najifni yoo istinjaa namni itti bahu ufumarraa qulqulleessee yoo ufumarraa haqeetumaan eegasii sanumatu isaa gayaa, dhiquu malee sanuma isaa gayaa. Kanaafuu najaasarra wanni amma haasawame kun najaasarra haasawaa turre. Akka mootuu waan yoo najifni nu tuqe, akkuma yoo duraa jenne, waan xaharannuun beeyne, waan irraa xaharannullee waan akkanaa kana, akkiti wanni irraa xaharannullee najisuma amma irraa haasawame kana, wanni xaharata akkitti xaharatanillee mo'atu akkanuma. Eegasii immoo kana malee uf durattillee yoo Rabbiin fedhee wanni itti aansu heedu, waan silaa haajan ilma namaa zamana kana keessatti, keessattuu biyya baadiyaa faa hajaan guddaan itti rarra'u, waan immoo ahkaama walii bayyansuu yooka beekuu barbaachisu irratti seenuu hennaa. Uf duratti gabaabinatti najifni wanni irraa dhidhiqannu yooka wanni irraa of qulqulleessinee fuulduree Rabbii dhaabannullee humamma haasawame kana, akki immoo itti irraa dhiqannuunillee, akki itti immoo waan san irraa qulqulloofnullee akkuma irraa haasofne kana, wanni dhiqannuunillee silaa wanni kun qulqullaa'uun bishaanii. Kanatti aansee wanni immoo insha Allah fuduratti yoo Rabbiin achiin nu ga'ee darsii keenya ka fuduraa itti fufaa jennu, waan immoo haajan namaa itti rarraatu, wanni haajan ammaa amma amma barbaachisu keessattuu biyya baadiyaa fa'aatti, insha Allah yoo Rabbiin fedhe sanirra haasawuu henna. Haga sanitti of duratti yoo Rabbiin achiin nu ga'ee waan sanitti seennuuf, amma warra waan qara'e kanarraa fayyadamurra Rabbiin nu haa taasisu. Warra waa baratee ahkaama shari'aa diinii ufii baratee uf tahaarsee fuuldulee Rabbii dhaabatee milkaa'urra Rabbiin nu haa taasisu. Warra ilmii diinii yookaan amantii ahkaama diinii kanatti yaadee itti qophaa'ee amma amma waan kanarraa dhagahee waan kana dalagarratti oolchuurra Rabbiin nu haa taasisu. Warra waan kana dalagarra oolchee duniyaa ofii irratti immoo tuu fuulduree Rabbii qulqullinnaan dhaabate, akhiratti illee jazaa kheyrii argatu, dalagaan isaa kulliin Rabbiin irraa taqabbalurra Rabbiin nu haa taasisu. Ibaada fi wanni kulliin beekumsaan malee fayyaa hin taatu. Warra waa beekee Rabbii ofii gabbarurra Rabbiin nu haa taasisu. Warra waa beekee Rabbii ofii gabbaree asirratti illee milkaa'ee akhiratti illee milkaa'urra Rabbiin nu haa taasisu. Rabbii warra kheyr jiruu ofii tana, jiruun gabaabduudha, jiruu ofii kheyrii waa barmoota fi waan kheyrii dalagutti fixurra Rabbiin nu haa taasisu. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sittiin haasa'u jira, dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN. يا الله يا باري، يا الله tokkummaan nu jaare، يا الله itti nu gargaare، يا الله eyyoo gamtooman tolti hojiin khayri nu tolchi yaa mawlaa. In islaama arganne waan jaala fadli rabbalaala beeyta rakkoo keenya، يا الله waxdaa dhabuu keenya، يا الله faffacaanee teenya، يا الله eessan tarkaanfata da'waan keenya nu bani balbala. In islaama arganne waan jaala fadli rabbalaala rahmata keetiini، يا الله obboleewwan diini، يا الله dhiiraa dubartiini، يا الله nu kaa'ima habbaa jidduu isaanii cibaadaa yoos tola. In islaama. Islaamaa arganne waan jaalaa fadli rabbalaala. Haqqiitti wal waamu yaa Allah, kan khayri wal saamu yaa Allah, toltuu waliif dhaamu yaa Allah, jidduu ummataatti akka nuuf argamu muhabbaan jaalala. In Islaamaa arganne waan jaalaa fadli rabbalaala. Yoo nu rabbiif jenne.